والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كتاب رياض الصالحين، رياض الصالحين، باب مجاهدة الرجل. المجاهدة قبساو ججبات دين الرت فجأوا خنا إيقالي حديث السادس فجأوا خنا رت الأمن آية حديث 16 أجرت الأمن حديث خد جهفة فجأوا خنا. عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: لما نزلت ويتبوت آية الصدقة، آية صدقة ويتبوت، صدقة جتشون، خنت جتشون، صدقة جتشون ويتبوت، خقبو سلاهوني خنتا خن قمنه هو إيسا في دي خنتا دبين جب دبر أبو وان قبدن را خنتا نقابوت، كنا نتاني نحامل يجان خن بأنه على ظهورنا دويدة خينيتي، أي همال لني تكا قران cabsinee duyda keenya ba'annee magaalaa geessinee yoo gurguru taates gurgurree takka ammoo waa namaa ba'annee maallaqa achirraa argannu san sadaqatu turree. Yaa Allah, mee laal hagam takka akka khayrii jaalatan laalaatu. Ka qabu silaafuu hoggaa sadaqadhaan dhufe waan qabu gayyaase. Ka qabu hoggaa sadaqadhaa ja'aan kiisha isaa seenee waan qabu hannuu eegale. Deeraa isaa seenee waan qabu hannu seene. Kan qabne immoo kara gaaraa fiige qoraan cabsee qoraan san gurguree maallaqa sadaqatuuf jecha. Allah Allah, ummata ajaa'ibaa dabalee beekaa duuba. Lammaa nazalat wayita buute aayaatu sadaqate jechaan aayaanni sadaqaa wayita buute. كنا نتان جاء جابو عبد الله بن مسعود عن ابي مسعود عقبان فان مال جان كنا نتان نحامل على ظهورنا دودا خين رخبا نتاني يا دوب meelaa hagam takka akka kheyrii barbaadan ummanni kun yeroo ammaan tana waa baasaa kadhadha, waa kannadhaan kadhaadha. Warri dura immoo sadaqatuuf je'ee gaara dhaqa, sadaqatuuf je'ee qoraan cabsa, sadaqatuuf je'ee gurguree magaalaa dhaqee gurguree waan qabu san deemee kannaaya. Kunnaa nuxaamilu calaa zuhuurinaa duyda keenya irratti ni ba'anna takkaa ni hammaallanna. فجاء رجل دبا غرتي وان دلين سنين، فجاء رجل ندف قربان فتصدق بشيء كثير وان قدا خنتا يا خنم وان قبو خنغا خقدا قبوس قدا خن خطقا قبوس تقا خن. فقالوا نجان جيغا جيم ده منافقا جرابخ خدلغا ستين ديمني غندا كيس غوتو بار هوغا دي وهين دلغا جت خميله سيقا غندا كيس غوتو كيزما هم داون جرا hoggaati waa karoorfatte karoora keessa harkaa balleessu gizma hundaahuu ni jira. Faqaaluu ni je'an jee muraa'in yaa haana arkanii sadaqatanii bar je'an jeeboo. Subhaanallah. Kun ammoo laffe'ee qoraan cabsee waan qabu. Fuulee kannaga rabbi jee kannaa mire. Faqaaluu ni je'aniin jee yaaboo muraa'in garsiifataadha. Haana arkaniif kannata of garsiisuufi if goggodhuufi kun if goggodhaan je'aniiti irraa dubbatanii jee yaaboo. وجاء رجل خان تلفج أماس فتصدق بساع وهو مقبو سجودة تكو خنتك نموتي كو قبو ومقبو خنت ينمر. فقالوا لجانين إن الله لغني عن ساع هذا خنفان مال خنت وانت كا خني أسيما لك وخني قد سجانين جيبو قل يا صدقا كان ربي مال هجر رقبا جانين جي يا ربي خيام ستريتو زمنهم دون كنان مجردو خقدا خنت جلان بو خطقا خنت جلان بو ويادو. إن الله لغني رب دريسا عن ساعي هذا سجود نما خنار رب دريسا مال تقول صدقاتك كنا أرشي دبتك على مال تقول رب جان جيبو هاي خدبلا ما خنو وانقبو خني خخما دبلا ما قبو وانقبو خني لتشو ربي في خنني مالي وني من الرها صوتو خطقا خني أي بيسني خقودا خني مو يا كن إف قولا بر فارو بر بادا بر هانا أركني فنتا بر جاني الرها ساني يجي ربي سبحانه وتعالى. وإذا منافقون كانت الرها سان فنزلت ربي آيات بوسي ورقن دقيس هاسا وسندت الذين يلمذون إسانا أي بيسان جتشارا أي بالرها سان المتطوعين والرخنة والرصد قد خان الرتي من المؤمنين أمة مؤمن توتا أمة مؤمنة خصدقة خخنة خنا نمني أي بيسي مقاتي كينياتين مقاعي بيت إنسان دبتو في الصدقات صدقاء خزتي والذين إسانا سنوجي رب سبحانه وتعالى. Laa yajiduuna illaa juhdahum. Laffaatii fi cinqaadhaan horii fidan kana irraa haasawan jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa aayaata kana buusee yaadu. Kanaafuu waan qabdurraa sadaqadhu, akhii fillah. Xiqqoo qabduus xiqqoo qabdurraa kannadhu. Guddoo qabduus guddoorraa kannadhu yaa. Wanuxaamilu jechuun bidammi nuuni, nu jennee qaraanee, bilhaa'il muhmalati, haa qabxii hin qabne, nuxaa jennee, ay yaxmilu axadunaa, tokkoon keenya ni ba'ata, calaa dhahrihii, duyda isaa irratti, bil ajri, galataan, maallaqaan, takka mindaa wahiitiin, maallaqa wahiitiin, duyda akkuma nama hammaalaa jechuu bar. Nama hammaallatee meeshaa namaa fuudhee bakka takka sii geessee maallaqa fudhate kam wanni san godhanii maali? Maallaqa san sadaqatuufi bar. Maallaqa san fuudhanii sadaqatuufi waan akkasii godhan. Wallaahi sin jedhe, wayatasaddaqu bihaa, san booda sadaqatanii yaadu. Gaa kunoo maaliree baabni nuti keessa jiru? Almujaahada, jajjabaatuun jenne, qabsaa'uun jenneere. Kunoo ummanni sahaabaa sadaqatuuf ja'aniit hammaallatanii maallaqa hammaalaa san takka waan hammaallatan san irraa kannatan. Gariin ammoo gaara dhaqee qoraan cabsee, qoree cabsee, magaalaa geessee gurguree maallaqa gurgure san deebi'ee sadaqataa yaadu. Mee ilaalaa gaa hagam takka akka kheyrii akka jaalatan ummanni kun. Ummanni sahaabaa kun hagam takka akka kheyrii jaalatan. Laalaa jara keenya. Mee asuma gad dhaabaa laala. Sadaqatu ja'anii bobbaahan duuba. Bobbaa sadaqaa. Sanduuqa akhiraa keessa waa kaayanna ja'anii bobbahan duuba. السابع عشر، حديث خودة تربفادة، عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي، فيما يروي وان أديس، عن الله ربي تبارك ربي قلته رب تبارك وتعالى ربي قل الله قلته، waan inni Rabbii isaarraa odeesse hadiisa kana isinii himaaya. Hadiisni akkana hadiisa maal jennaarre? Hadiisul qudsii jaaniin. Ka ergamaan Rabbii, Rabbiin akkana jedhee nu odeessu kun hadiisul qudsii jaaniin duuba. Haayyee. Annahu qaala, hadiisa ajaa'ibaati gaa, hadiisa kana qaamaa qalbiin dhaggeeffadha. Yaa cibaadii, yaa gabroottan koo ja'a Rabbiin. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyya. Inni aniin kun harramtu, haraam godheetiin jira. الظلم jechaan miidhaa, nama miidhuu, zulmii haraam godheetiin jira. Calaa nafsii, lubbuuti jarrattoo nama miidhuu haraam godheetiin jira. Ya an nama miidhuu ya. وجعلته، ammallee niin godhe، بينكم، jidduu teessanitti illee، محرما، haraam godheetiin jira. Ya. Akkumaan lubbuuti jarratti haraam godhee ofiifis miidhaan jaalannetti namallee miinetti, isin jidduu irratti illee wal miidhuun, nama miidhuun, kopha kophaan nama miidhuun, guruppi guruppiin nama miidhuun, jam'a jam'aan nama miidhuun, dhuunfa dhuunfaan nama miidhuun, akkuma feetee haa taatu, zulmiin haraama, dhoowwaadha ya. وجعلته، niin godhe، بينكم، jidduu keessanitti illee, zulmii tana, miidhaa tana, wal miidhuu tana, olola walirratti oofuu tana, maqaa wal balleessuu, naamusa walii tuquu kana, wal xiqqeessuu, wal tuffatuu kana, محرما، haraam godheetiin jira. Idan nama xiqqeessuun haraam, nama hamatuun haraam, nama tuffatuun haraam, nama arrabsuun haraam, nama miidhuun haraam, nama dha'uun haraam, dhiiga namaa gannaquun haraam, maqaa namaa balleessuun haraam. Yoo waan kana hunda keessaa qooda fudhatte, ati haraamuma keessa oolu jirta jechuudha duuba. فلا تظالموا، wal hin miidhinaa hiija Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. يا عبادي، yaa gabrootan kiyya، كلكم ضال، isin hundinuu jallatoodha, kararran jirtan، إلا من هديته، namaan an qajeelche malee. Hundi keessanuu kararran jirtan, namaan an kararra kaaye malee, namaan an qajeelche malee. فاستهدوني، qajeelluma na gaafadhaa، أهدكم، isin qajeelchaa hiirun ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Qajeelumti Rabbi biraahi, milkiin Rabbi biraahi, kennaan Rabbi biraahi, hidaayaan, qajeelloon Rabbi biraahi yaadu. آه يا عبادي كلكم ضال، يا عبادي، يا gabroota كلكم، hundi keessanuu، ضال، jallatoodha، إلا من هديته، namaan qajeelche malee. فاستهدوني، qajeelluma na gaafadhaa، أهدكم، isin qajeelcha. يا عبادي، yaa gabrootan kiyyaa jaa Rabbiin، كلكم جائع، hundi keessan beelaawoodha. Illaa man axacamtuhu, nama nan nyaachise malee. Yaa cibaadii, yaa gabroottan koo, kullukum jaa'icun, bar hundi keessanuu beelaawoodhaa, nyaatan qabdanii. Illaa man axacamtuhu, namaa nan nyaachise malee, namaa nan quubse malee, namaa nan kenneef malee, isin hundinuu nyaata sanuu qabdanii jedha. Fastaximuunii, mee nyaataas na gaafadhaa, na bira jira kaznaani. Uximukum, isin nyaachisa. Nyaata adda addaa, mi'aa adda addaa, bareedina adda addaa maraatu na bira jira. Mee nyaataas anuma qofa gaafadhaa, isiniifin kannaa nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yaa cibaadii, yaa gabroottan koo, kullukum caarin, hundi keessanuu daaroodha. Daaroodha jechuun uffatan qabdanii, qullaadha jecha. Illaa man kasawtuhu, namaanan uffise male, namaanan sattare male, namaanan uffata itti godhe male, isin hundinuu gartee daaroodha, ummata uffata hin qabne, namaanan uffata itti godhe malee yaadu. Fastaksuunii, mee uffatallee anuma gaafadhaa. Aksukum jechuun gartee anaatu isin uffisaa, isin me'e kanallee anuma gaafadhaa yaadu. Waa hunda, nyaata Rabbi gaafatan, uffata Rabbi gaafatan, qajeeluma Rabbi gaafatan. Yaa cibaadii, yaa gabroottan kiyyaa je, innakum, isiniin kun, tukhxi'uuna, badiidha daleeydan, billayli wannahaari, halkanii guyyaadha badii daleeydanii je. Wa aniin kun, jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, aghfiru dhunuuba, diliiniin araarama, jamiican, hunda siiniin araarama. Fastaghfiruunii, araarama na gaafadhaa, aghfir lakum, isiniifin araaramaahi jaa. Duba kuno, yaa cibaadii jee bar kuno laal, innakum tukhxi'uuna, isiniin kun diliidha daleeydan, billayli wannahaari, halkanii guyyaadha dilii daleeydani. Wa ana aghfiru dhunuuba jamiica, namni dilii hunda nama araaramu yoo jiraate anaa. Fastaghfiruunii, araarama na gaafadha, aghfir lakum, isiniifin araaramaayi nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyya, innakum lan tablughuu darrii, namiidhuu hin dandeessan, namiidhutti dhaqabuu hin dandeessan. Fatadurrinii, kasilaa namiitaniifuu jecha, simiinallee yoo naan jettan, Rabbii kana miidhuu hin dandeessan. Walan tablughuu nafcii fatanfa'uni, si fayyannallee yoo jettan, na fayyaduu hin dandeessan. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyya, law anna awwalakum wa aakhirakum, osoo warri duraatii fi warri boodaa, wa insakum wa jinnakum, namaa fi jinniin keessanilleen, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, kaanuu taatanii, calaa atqaa qalbi rajulin, qalbii nama tokko akkaan Rabbi sodaatuutti illee osoo taatanii, akka nama tokko akkaan Rabbi sodaatu osoo taatanii, aayyee, waaxidin minkum, nama tokko kasin irraa tahee jechaadha bar, maa zaada dhaalika fi mulkii shay'aa, mootummaa tiyya keessa wanni takka wani naa ida'amu hin jiru jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyya, law anna awwalakum wa aakhirakum, osoo warri duraatii warri boodaa, wa insakum wa jinnakum, namaa jinniin keessanilleen, kaanuu taatanii, calaa afjari, nama akkaan hamaa jechaadha, nama akkaan hamaa qalbiin isaa, rajuli waaxidin, nama tokko isinirraa ta'e, nama tokko, nama akkaan qalbiin isaa hamtuudha, nama badaa tokko, osoo isin hundinuu akka nama badaa nama tokko isin hundinuu akkas taatanii, maa naqasa dhaalika min mulki shay'a, badiinsi isin akkasitti baddansan mootummaa tiyarraa waan takka hin hir'isuu yaaduba. Yaa cibaadii, ammallee yaa gabrootan kiyya, law anna awwalakum wa aakhirakum, osoo warri duraa boodaa, wa insakum wa jinnakum, namaa jinnilleen, qaamuu dhaabbattanii, fi saciidi waaxidin, dirree takka keessa osoo dhaabbattanii, fasa'aluunii, waa na gaafattanii, fa'aaxaytu, kanneefi, kulla insaanin, cufa ilma namaatiifu, mas'alatahu, waan inni kadhate osoo kannineefi, maa naqasa dhaalika, sila maa naqasa, hin irrisu, dhaalika, wanniin ani isinii kanne san jechu, waan isin na kadhattanii ani isinii kanne san hin irrisu, mimmaa cindii, waan na bira jirra waan takka hin irrisu iya. Osoo hundi keessanuu na kadhattanii, aalamni kun hundinuu walin baatanii na kadhattanii, hunda keessaniifuu waan isin feetan isinii kanne. Wanni na bira jiru hin dhumattu nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Aayye. قاموا في سعيد واحد در كرابتني فسألوني نخلتني فأعطيت خني كل إنسان مسألته شوف المنامات وان إني غلط. Osoo ilmi namaa hundi dirree takka dhaabbatee Rabbi kadhatee hundaaf waan inni fedhu kenneefi. Maa naqasa dhaalika mimmaa cindi, waan na bira jirurraa wanni irratu hin jiru yaa. Illaa kamaa yanqusu almikhyatu, haguma lilmeen takka, idaa udkhila albaharu, hoggaa bahara naqan bishaan bahararraa waa irristu yoo ka jiraatu taate hagasuma takka jechuun. Mee lilmee tana fuudhaa bahara keessa akkana cuubaa ol baasa. Waan isin baharraa irristu ni qabdi? Hin jirtu bar. Akkasi huma takka wanni gartee isin irraa irristan hin jirtu yaa duba. Yaa cibaadii, yaa gabrootan kiyyaa, innamaa hiya a'maalukum, bar isiin tun dalagaa teessanii, uhsiihaa lakum, walitti isinii qaba, thumma uwaffiikum iyyaaha, eegasii galata itti isinii galcha. Faman wajada khayran falyahmadillaah, namni khayrii harkate Rabbi isaa haa faarsu. Aayye, waman wajada ghayra dhaalika, namni ammoo khayriin harkatin, falaa yaluumanna illaa nafsahu, lubbuu isaa malee waan biraa kan komanne yaadu. Haaya, qaala Saciidun, hadiisa ajaa'ibaati gaa, hadiisa ajaa'ibaati. Zulmiin haraam tahuu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa hunda keessatti anuma kadhadha, anumarra if kaaya, waa hunda gartee anuma na gaafadhaa nuun jechaa jira jecha. Haaya. Qaala Saciidun, maal jaa Saciid? Kaana Abu Idriisa, ni tehe Abu Idriisa Idriis, idaa haddasa bihadha alhadiis, idaa haddasa, hoggaa odeessu hadiisa kana, jasaa jechuun ni jilbifata, calaa rukbatayhi, jilbarratti jilbifateeti hadiisa kana odeessaaya. Rawaahu Muslim, Muslimtu odeesse. آية وراوينا عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله رحمه الله رب الرها جالته: ليس لأهل الشام حديث أشرف من هذا الحديث. أمة والرشام حديث أكا حديث خانات kabajaa fi bakka itti qabu nagarre. Hedduu hadiisa kana warra Shaam biratti hadiisa ajaa'ibaati yaa min hadha alhadiis. Maasha Allah, hadiisa gudda gaabo ka zulmii Rabbiin keessatti haraam godhe, wanni zulmii jaamu dhoowwaadha ka Rabbiin keessan nuun jeechaa bar. Allah Allah Allah, Aayya, zulmiin dhoowwaadha nuun jechuudha bo. Ka kadhatan Rabbuma akka kadhannu nu barsiise jecha. Baabni mujaahadaa achitti dhumata. Baabul mujaahadaa achi finnee baabni itti aanu maal jedha? Baabu fil hasi على الازدياد من الخير في أواخر العمر. Baaba kana keessatti في الحث jechuun kakaasu, على الازدياد jechuun dabalatutti, ida'aatutti kakaasu, من الخير خير، في أواخر العمر، umrii namarraa gama boodatti hamma dandahanitti khayri irratti wal kakaasu jechuudha. Baabu الحث, wal kakaasuu, wal dadammeeysu, على الزياد jechuun dabalatu, ida'atu, من الخير khayrii takka, في أواخر العمر، umrii gama boodaa ilmi namaa khayrii dalagatutti wal kakaasu, jajjabaatu kana gaaboo. آية قال الله تعالى: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. أولم نعمركم، saboo isin hin jiraachifne jaa Rabbiin. Saboo nuti umrii tana isin hin kennine, isin hin jiraachifne. ما يتذكر، waan silaa gorfamu, فيه، jiruu san keessatti waan silaa namni tokko yoo jiraate ittiin gorfamu tokko. أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر، sanuti umrii isiniin kennine, jiruu isiniin kennine, haga ilmi namaa gorfamuu malu takka, haga silaa namni gorfamu takka isiniin kennine. من تذكر، haga silaa namni gorfamu takka. Aye. Wajaa'akumun nadhiir, wajaa'akum isinitti hin dhufne, an-nadhiiru ergaan isinitti hin dhufne jechuudha. Wajaa'akumun nadhiir isinitti hin dhufne ergaan. Eenyutti fedhe ergaan kuni? Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam jechuu bara. Aaya. قال ابن عباس والمحققون هيون علمان والروا بيكما جمعناه هي كان آية كنا أولم نعمركم 60 سنة أبو أمد جهاتم سنجرا شفنه يادو أمد جهاتم إذن جرا شفنه أكنا يا هي كان إسا أولم نعمركم duba isin hin jiraachifne. Waan silaa ilmi namaa gorfamu takka, gorsi kunis biyyaa fi ganda wal dhaba. Biyya qilleensisaa islaamaa keessa namni dafeetii karaa rabbii qabatu, biyya biraa keessatti ammoo biyya amma keenyaaf hedduu da'awaan laaftuu keessatti xiqqoo namni kun boodatti illee harkifatuun ni mala jecha. Waa hundumaafuu ilmi namaa kun gorfamuudhaaf dhiiroo ama 60 isa feesisa, amata 40, ama 18, amata 15 hoggaa ballaqee kaja'u yeroo fi bakkattis wal dhabuun ni mala. Garuu culamaa'iin qawlii adda addaa jaan. Aboo gorsii isin hin jiraachifne, waan silaa ilmi namaa haga silaa ilmi namaa gorfamu takka nuti hiree isin kannine si galu jira. Kajoo kanarratti ulamaa'iin yaada adda addaa dubbatan. ويؤيده الحديث قد جبيت دبي دبن كان حديث الذي سنذكره خدبته جران إن شاء الله يا ربي فتعالى قلته. وقيل معناه هي كان 18 سنة، أما 18 اتبانا آية namni tokko ama 18 geenyaan uma takka tana booda uzrii hin qabu. Waan silaa ilmi namaa umrii silaa ilmi namaa keessa gorfamu arkate jechuudha bar. Waqiila ammallee ni jaame isin hin jiraachifne waan silaa namni tokko ittiin gorfamu kajoo kana keessatti. Waqiila ammallee ni jaame 40 سنة, amata 40 isin hin jiraachifne rabbi jaa jechuudha. Namni amata 40 jiraate aalama kana keessa wooma rabbii isaatti uzrii himatu hin qabu jechaa bar, uzrii fixa ta'e. وقال الحسن والكلبي ومسروق، علمائي أجائبات أمنغني آي حسن وقال الحسن والكلبي ومسروق هن علمائي hayyoota islaamni qabanirraa hijarri kun quba qabaadha. Warra taabictoota ajaa'ibaati, urjii islaamaati jarri kun. ونقل عن ابن عباس الله اللي أديفم أيضا، ونقلوا أن أهل المدينة، ور مدينة، كانوا نتهن إذا بلغ أحدهم 40 سنة، وكان من تقو آمة 40 جه، تفرغ للعبادة، عبادة لا في خبابها يا دوب بجايباتي ملي. Hoggaa namni tokko amata 40 gahe ibaadaadhaaf jechi baha. Hiikuma gartee aayaata reebu kanan gaamma أولم نعمركم kajoo kana bar. Yaa boo isin hin jiraachifne waan silaa ilmi haga ilmi namaa gorfamu takka, umrii silaa ilmi namaa keessa gorfamu takka isin hin kannine kajoo bar haga ammaa kafassaraa jiru. Allahu akbar. Aaya. ونقل أي ونقل عن ابن عباس أيضا أما ونقلوا أن أهل المدينة، ور مدينة لين، كانوا إذا بلغ أحدهم 40 سنة، وكان namni tokko amata 40 gahe، تفرغ خبابها للعبادة، عبادات. وقيل أما اللي جامع هو البلوغ، بلغوا أما 15tti في قالوا جرا خنا اللي جان أولم نعمركم سبون تسرين jiraachifne haga ilmi namaa tokko gorfamee silaa jiraatuun malu isin hin jiraachifne yaadu. Aya. Eegaa akkasuma dhaabbata. Aya. Dhiifama. Kanaafuu gaalaal haga ammaa maal fasalu jira jechuudha. أولم نعمركم. Saya aboo nuti isin hin jiraachifne, umrii isin hin kannine. Maa yatadhakkaru fiihi man tadhakkara, waan silaa haga silaa ilmi namaa tokko gorfamuun malu takka yaa aboo nuti yeroo isin hin kannine, umrii isin hin kannine kajoo kana jecha. Dhiiroo amata 60tti fedhe, ama 18, amata 40 kana olii gad oofaa jirraa jechaa bar. Haaya. وقوله تبارك وتعالى جج ربي قلتك وجاءكم النذير، وجاءكم إسرت دفع النذير دينينا أين يسن جنان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أمر كان مدينين أين أما سيكا خنا لا ندمجو خنا مدينين هو خمي. قال ابن عباس والجمهور، عبد الله بن عمر في وليقلتين علماء مال جان وجاءكم النذير خنتي هم النبي صلى الله عليه وسلم، نبي لا يعني وجاءكم النذير إذن تلف دينينا كإذن دينينو كإذن قرسو كخيرت إسيجام ويشبر أين الناس. قال ابن عباس والجمهور علماء هدي الرقود علماء مال جنجي هو النبي صلى الله عليه وسلم كما ربيتي. وقيل نجامع هو الشيب أرين اللي جان أرين تنقاسي بعض متاخد دبتي وان تكا تكرتي ست رفتي إفسيادة جيبتجا نمنمان أريد قبو أري قبو يوكا جولي وقولتك كم يفقدو نمنمان أريد قبو yoo akka ijoolleetiin goggoradhaa jeen fokkotu ni fokkotaa bar. Kanaaf arriin waan silaa diinni naqa aboo umriin teechi deemu kanatti si garsiisaa jaan jechuudha. Haayee qaala Ikrima وابن عيينة وغيرهما والله أعلم رب ما تبيخا جان جچو. وأما الأحاديث حديث نمو جيابه آيه فالأول خدرة بابا خنا بابا الحث على الزياد من الخير في أواخر العمر خجوغا. آية فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبي هريرة رضي فمي ربي سرها جالته قال أعذر الله ربين عذري إذا دوّي جتش وان همتو دوّي إلى امرئ قرنم تتش أخر بودت عسي أجله أمرثا حتى بلغ 60 سنة أجا إني أمس قلتمقه جتشو سيقول جلا آيمه حتى بلغ 60 سنة نما أمت جهاتمقه ربي عذري في تجهيز وان همتو دوركي وان همتو قبو جتشا أما أمت جهاتم سوي فقول راجل راري قولي ربي برا عذري تكيلم ما صلاته لبدن ما صدقته لبدن ما خير كلا دلو لبدن سيقالوا جلا أعذر الله ربي واني مدو في عذري سنوركي جس واني مدو قبو جرابر إلى امرئ نمتك أخر أجله ربي عمري تابوت التعس حتى بلغ 60 سنة حقنا مجاهتم قو نمني أمجهاتم قي واني مدو قبو عذري فتتي رحمن براجة تجر ربي برأي عذري فتتي تجر. رواه البخاري بخاري توديسي. قال العلماء رحمهم الله، قال العلماء علماء تين رحمهم الله ربي الرهاجالة مالجان معناه هي كانسا لم يترك له عذرا عذري تكيسا فين إذا أحمله هذه المدة يوغرتي إسا ترسيزي تكا إسا فخني هذه المدة يروتنا يقال أعذر الرجل نمتشي عذري فتته نجامة إذا بلغ الغاية في العذر أو كان نمتشي قرتي أكمل وسنابيش عذري مدوخة نمتشي عذري دوركته جامة جودا خنافو قمالة الرابر حديث خنرا. Nama Rabbiin umri isaa dheereyse huma takka keeziin ati Rabbitti himattu hin jiruu jechuudha bar. Walii galleemi? Haaya. عن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس ربي سرها جالته، قال نجي كان عمر نته عمر جي رضي الله عنه ربي جبي سرها فقيس نجي يدخلني مع أشياخ بدر، ننقaa jee manguddoo Badrii tana, caayaa manguddoon Badrii teessu tana na geessaa jee. Bakka hayyoonni, ulamaa'onni, ummanni sahabaa gurguddaa kun taa'u si qabu jira. Harka na qabateeti jee na geessaa jee. Abdallaa ibn Abbaas jaa beeki. Umartu akkana godhaa jira, quba qabaadhu. Faka'anna ba'dahum wajada fi nafsihi. Akka waan gariin lubbuu isaa keessatti dallanee aaree fakkaate dubbiin yaadu. Inni isaanitti ol seenuu kanaaf. Umar mucaa kana qabatee majlisa kana, bakka paarlaamaan sahabaa ta'an, bakka gurguddaan sahabaa ta'an si galu jira. Haaya. Faka'anna ba'dahum wajada fi nafsi. Inni dhufuu kanatti xiqqoo gariin nama ay maali gaa, maa ijoollee nu fidaa oola. Utuu ilmaa keenya mana dhiifne maa gartee gurbaa kan nu fida jechuudhaatitu xiqqoo keessatti argame. Faqaala ni je, lima yadkhulu hadha ma'ana? Maaliif mucaa kun nu wajji seenaa? Yaa caayaa manguddoo tana, bakka hayyoonni itti wal ga'u kana maa mucaa kana qabee dhufaa Umar jaan jeeboo. Akkanaa bar. Ijoollee garii ta qaamaan xiqqoo ta sammuun nama guddaa jira quban qaban isaan. Akkanaa bar. Ijoollee garii ta qaamaan sirra xiqqoo ta Rabbiin sammuu sirra guddisee jira quba qaban. Baay'ee. فقال لم يدخل هذا معنا، لما يدخل هذا معنا؟ Maaliif kun nu wajji seena jaan jeebo. Maa mucaan nu deddeebi'e bakka manguddootu tuni deemee Qur'aanan qara'u akka waan jechuuti bar. ولنا أبناؤه مثله، nutis ilmaan akkasaa qabna. Ilmaan keenya nutis mana dhiifnee dhufne, maaliif ijoollee akkanaa xixiqqoo sanaan nu dararaa hajo. Namni gariin akkana jee duba. فقال عمر، عمر نجي، إنه من حيث علمت، إني كن قاخن بيتني جين جيبر، إني كن خنما بيتني، ilma adeera Rabbiiti, hayyuudha mucaa kuni, ilmiis qaba akka jechuuti bar. Isa kana ni beeytanii, ergamaa Rabbiititti ifi inni hagam takka akka wali jabaa ni beeytanii, ilma adeeraati ni beeytanii jee. فدعاني jee duba, guyyaa tokko na yaame jee boo Abdallah ibn Abbaas kun. ذات يوم، guyyaa takka na yaame. فأدخلني معهم، isaanitti ol naqee, manguddoo Qurashii tana, manguddoo sahabaa ta wal geessu tanatti itti ol naqe jee boo. آية فما رأيت أنه دعاني وأنسه جين يا موسى خنا يومئذ قياسا إلا ليريهم أنما خنا إسان قرسيسو فديتي يجي hagam takka akkaan beekumsa qabuu fi hagam takka akkaan diin kana hubadhee jiru, beekumsi xiqqaatullee akka waa na bira jiru kana ummata kana garsiisuu fedhee je. Hoggaa kana qaala, maal jen? ما تقولون في قول الله تعالى، maal jettaniin jecha Rabbii guddaa kanaanii je'eeni. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، maal jettaniin suuraa tanaan jeeti aboo gaafate gaaboo. Umartu manguddoo gartee Qureeshii tana takka manguddoo sahaabaa tana gaafate. Mee aayaata kana Rabbiin maal itti fedhee jedhaniin. إذا جاء، wayta dhufe، نصر الله، tumsi Rabbii، والفتح، banaalleen je'eegaa. Suuraa san guutuu ta'an beeytanii aaya. فقال بعضهم، نجأن قرين صحابة، أمرنا، ni ajajamne، نحمد الله، ربي faarsutti، ونستغفره، araarama Rabbii kadhatutti، إذا نصرنا وفتح علينا، gaafa Rabbi nuu tumsee Rabbi nuu bane hii Rabbi faarsaa, araarama Rabbii kadhadhaa jechuudha agarsiisa jaan jeeboo gariin. Bari hoggaa Rabbi isinii tumsee. Fathiin adda addaa, tumsa adda addaa argattan, Rabbi faarsaa jechuudha jaan jee. Wasakata ba'duhum, gariin ammoo ni callise. Gariin sahaabaa ni callise. Falam yaqul shay'an, waan takka hin jenne. Faqaala lii, naan jee Umar. Akadhaalika taquulu ya ibn Abbaas? Yaa ibn Abbaas, ati akkuma isaan ja'an kana jettaa jeen. Hoggaa islaamummaa tana umirna an nahmad Allah wa nastaghfiruhu idha nusirna wa futiha alayna, wa sakata ba'duhum falam yaqul shay'an, waan takkallee hin dubbanne. فقال لي أنا أكذلك تقول يا ابن عباس؟ Ati akkuma jara kanaa jettaa naan jeje. Akkuma jara kanaa jettaa ati يا ابن عباس naan jeje. فقلت لا، لك أنا كسن جون جنجبو. قال فما تقول؟ دبا maal jette jennaan. قلت هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bartuni du'a ergamaa Rabbii garsiifti aayaanni tuni, ergamaan Rabbii duuti isaa dhihaatte jechuudha, ishaaraadha nama garsiifti jechuudha. An akkanatti ilaalaa jiran Ibn Abbaas ijaanii beeyte. Aaya. قلت هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Umriin ergamaa Rabbii dhihaatuha tan agarsiisti jeen. آية قلت هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم أعلمه له، سان Rabbi beeksisee umriin isaa dhumatu takkaa dhihaatu, galaaf godaansaaf addunyaa tanarraa godaanuuf dhihaatu agarsiifti jeen. قال إذا جاء نصر الله والفتح وذلك علامة أجلك jeen. Kun egaa mallattoo umriin tee dhumatu takkaa dhihaatuuti jeen. فسبح بحمد ربك، Rabbii kee faarfadhu, faaruu Rabbii keetii. واستغفره، araarama Rabbiillee إنه كان توابا، Rabbiin akkaan tawbaa namaa deebi'u. فقال عمر ما أعلم منها إلا ما تقول، wahuma ati jettu kana malee anis waan biraa waan hin beeku hin qabu je'eeni. Akkasii gaa ijoollee jaanii tuffatu osoo hin ta'in, Rabbiin سبحانه وتعالى nama fedhe bira ilmii kaayyata. Mucaa xiqqaa kana Abdallah ibn Mas'ud kana, Abdallah ibn Abbas kana isaa xiqqaa, Rabbi hikmaa kanneefi khayrii guddaa harka isaa irratti illee dalage. Kanaafuu ilmiin umriidhaanii miti, itti ifkannudha. Mujaahadaa keessa jira, itti ifkannanii jajjabaasanii too barannaan si galu jira. Ilmiin xiqqeenya hin qabdu jecha. Isaan mucaan kun xiqqaa maaliif as fidaa jiran hoggaa laala, mucaan isaan irraa waa beeka jechuudha. رواه البخاري، بخاري تيسي. الله أعلى وأعلم. إن شاء الله أجملت الأمني مغرب وسلامني خافي. إن شاء الله، وجزاكم الله خير.